Kottaa tokko taana gargar hin facaanu yoo san nasriin diini booda nurraa naanu. Kottaa tokko taana gargar hin facaanu yoo san nasriin diini booda nurraa naanu. Bismillaahi Rahmaan jee jalqabannaan, maqaa Rabbii dhahuun barakaa qabaannaan, ummata muslimaa kan na dhagayaa jirtan, caaltuu salaamtaadha akkanaaf qeebaltan, kan fagoo falaalaa kan qalbiin dhagahu, nageenyi Rabbirraa isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Dubbii too keessatti akkaan na jaabahu, na cinaa dhaabbadhaa hoggaan kufee ka'u, qaamaan gargar baanus fageenyi nun da'u, akka caayaa nasrii jalan walit dhufnu. Kottaa tokko taana gargar hin facaanu yoo san nasriin diini booda nurraa naanu. Yaa Qur'aana Rabbii ibsaa jiruu teenya, yaa daandii misoomaa utubaa jireenya, lalistee mul'achuu nuti kaayoon teenya, qomassi qabannee turra jiruu teenya, yoo deebine ilaallee seenaa dabarsine, hanga ummanni keenya diin kanaaf ifkanne, laffaanee diin kanaa biyya qubsiifanne, ittiin iboo har'aa seenaa dur yaadanne, yoonif tokkoon keenya ilmaan diiniif kanne, kan fira tahee fi isaa biyyan beeyne, maqaa qaariyaatiin if hin maxxansine, garuu arraan tanaa hanga dur hanqanne, barnoota diin islaam jabeeysaa akkan laafne, rahmata isaatirraa garaa waan murannu. Kottaa tokko taana gargar hin facaanu yoo san nasriin diini booda nurraa naanu. Yaa ummata muslimaa kan na dhageeysanii, walitti deebinee galata rahmaanii, yaa kan jaarraa akkanaa wajjiin jiraattanii, jaala guyyaa rakkoo na dhagay gurraanii, walumaan jiraadhu walirraan deeysinii, gaafni nabiin jaan nabiyyur rahmaanii, zabanaatu dhufaa fuuldura keeysanii, diin sirriitiin deemuun ulfa gaafasanii, akka waan dhamalaa harka baadhatanii deemuniif ibiddaa yooniin darbaa diini, akkas ja'an kunoo barri keenya kuni hin darbinuu, kottaa qarri foon haa qabnu. Kottaa tokko taana gargar hin facaanu yoo san nasriin diini booda nurraa naanu. Baasa ajaa'ibaa yaa ummata muslimaa teenya, rakkoon tanaa hubadhaa yaa nama, duriis hin baranne arrallee sanuma, barnoonni amantii maalumaaf jibbama, hawaanuuf baratee hamilee tuqama, kaanni gurgurama kaanis ni bitama, majlisni ilmiidhaa keenya ni reebama, mee fuuldurri keenya akkamiin kajeelama, akka usuun taatu dubbiin tuyyaa nama, maal haa goonu jennee haa wal marihannu. Kottaa tokko taana gargar hin facaanu yoo san nasriin diini booda nurraa naanu. Kottaa tokko taana gargar hin facaanu yoo san nasriin diini booda nurraa naanu. Akkanumaa wajjin jira kan barate, reebamee rakkatee beelawee dheebote, rakkadhu humaanii jannataaf rakkatte, maal hiikkaan jannataa tanaafuu qaraate, ulamaa'ii teenyaa meeyra dachii keeysa bareechituu jiruuf jireenya hawaasa, jireenya khaaliqaa sintu mirkaneeysa, dhaaltuu ambiyaadhaa urjii dachii keeysa, shirkiif sharraksiisuu haamaa barbadeeysa, hidhamuun kan keessun hawaasa kee ibsa, urgaa ilmii tanaa hawaasaaf nuuraabsa, hundee amantiidhaa dhaabaa gad fageeysa, isinii waardiyaan qur'aanaaf hadiisa, umriinaaf Takka takka barreessaa mee sagalee. isin dhabuun taanuu isin irraa nafnu. Kottaa tokko taana gargar hin facaanu yoo san nasriin diini booda nurraa naanu. Sagalee takka takka barreessaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Egaa gorsi har'aan tanaa akkuma dubbanne kalee isiniif baallameetiin ture. Waa'ee dubartiidhaa kalee dubbannee ture. Waa'ee dubartiidhaa kalee dubbannee turre. Bareeda ni dhagayama jedhanii. Waa'ee dubartii akkanaa namni qabu harka jabaan harkatti maratee haa jabeeffatuuyi, Rabbiif ganamaa galgala galata haa galchuu kan jennu kalee dubbannee turre. Arra wanni irraa dubbannu arra. Akkuma mata dureen jettu, namni dhiira akkanaa, jaarsa akkanaa qabu yookaan abbaa manaa akkanaa qabu harkatti maratee haa jabeeffatuu, ganamaa galgala Rabbiif haa du'aa'ii godhuuyi jetti. Gaamee shamarran, eessa jirtan har'a? Kalee hoggaa waa'ee dubartii dubbadhu hedduudha. Har'a hoo hoggaa waa'ee dhiiraa ajaa'iban jetture. Haya, ni eegalla. Alaa kulli haal, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديثني arraan tana dhaamsi mata duree abboottiidhaaf dhaamuudhaan itti fufna. Dubartii fuudhaa deem, heerumaa deemtuu fi abboottiidhaaf dhaamuudhaan akkasitti itti fufna jechuu. Warri heeruma fedhu hin jiru dhiro hin beekne haa dhaamsa dhaabnaaf hin dhabamu jetteeti. Amma faa heddummaatti harmallaan dachii guutte. Namni ta heerumtee baatee fi taan hundi tan heeruminiis dachiin guutte. Namni akkasii akkasii miti. Ee, akkanaa je namni dachii guutee jira. Dhaamsa abbaa maallaqa malee humaan feene, abbaan gariinis Rabbi isaa qajeelchuu kanuma laal, maallaquma sii malee bultii isii mciyoo tiyya tana foon fuulaarraa dhume hin jennee jira. Kan ajaa'ibaa Rabbi isaa qajeelchu jaa. Arra dhaamsi mata dureen kiyya dura abboottii dubra qabu saniif dhaamsa dhaamuu fi shamarran heerumaaf deemu dhaamsa eegaan dhaamettiin nama isaan heerumaniis saniin itti fufa. Warri qabdanis akkanaa ka qabdan jabeeffadhaa jechaatiin itti fufa jechuu. Akkuma namni hundi beeku, dubbiin isin harkaan badinii zahamaa keessaafuu warafaa ta'ee tana yeroo ammaa tana keessatti, jiruu tana keessatti, shari'aan isin harkaan jijjiiramini, shari'aa Muhammad tana sallallahu alaihi wasallam isin harkaan irraanfatini. Bu'aa gartee abbaan manaa, jaarsi gartee saalih hajaamu, kadiin qabu, kan amala gaarii qabu kuni dhaamsa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhaamee ture jechuu ummata isaatiif. Allah, mee dubbii tana gaffageenya gallaalaa qaceellotti. Rasuul sallallahu alaihi wasallam waa lama dhaame ummata isaatiif. Mee dubbii tana sirri ilaalaa, abboottiinis shamarraniis. Warri immoo gaa intarneetarraa walif finna jettan, amala kana dhiirarraayis dubartiirraayis akkatti hubachuu dandeessan sun isinii beeka. Isinii galtee akkana haa. Mee dhaamsa kana haa hubannu. Dhaamsa Rasuul sallallahu alaihi wasallam dhaame kana sirritti gurra yoo waa keessa jiraates keessaa gurrii tana keessaa fuudha. Ee, kan dhageenye yoo ta'e guutamee jiraate xaragaa. Tayyib, wanni inni dhaame maali? In jaa'akum, ay idaa khaxaba ilaykum jechuudha dubbiin. Oggaa isin janajjane jechuudha la hii maal jechuu? Idaa khaxaba ilaykum, in jaa'akum, oggaa isinitti dhufe, yoo dhufe isinitti. Eenyuu dhufa? Man tardawna diina, namni diinsaa jaalattan. Ay, akkam jechuu dagaa? Namni fuula isaa jaalattan hin jenne bakka tana. Dhiira baana beekadhu, nama diimaa bareedaa hin jenne. Haaya, nama tujjaara biyya Ameerikaa jiru hin jenne. Chisi geeysa maal jee duuba? Nama maallaqa qabu hin jenne, hin jenne. Bakka tanatti maalleen hin dubbatamne. In jaakum, wooma lamaan kana dhaggeeffadhu. Si galtee dubbiin? Dullacha uleen deemullee ta'u kanuma Ameerikaa santu nu wayya. Warri akkas yoo sin dhawamu bara keessaafuu abbaan faan imaana ni amma kam jedhan, ibaadaa ni qabaayii jedhan, maqaatti baasanii maallaqa ni qabaa jechuu isaaniiti bara. Obbo, ummata ajaa'ibaati, maqaa jijjiiraniiti bara. Si galtee? In jaakum, yoo isinitti dhufe. Eenyu haa akkamtu dhufa? Diimaa bareedaa? Lakki, akkam jechuugaa? In jaakum, yoo isinitti dhufe namni doktoora beekamaan hin jenne, kan tujjaara beekamaa hin jenne. Maal jechuu duuba? Ajaa'iban jettuure. Hay, nuti kana filachuutti hin jirru. Nuti bakki ilaalu jirru kanaami. Akkasuma dhiiroo, nuti bakki ilaalu jirru shamarran keenya gariin. Suuraa nama diimaa bareedaa hoggaa arge, Rabbii jecha na ni fuutaa? Hin jettanii ni dhaytanii. Kan fuulli isaa bareedaa, isa diimaa bareedaa. Ha? Akkasiinuu kaa warra daawaa godhufaa yoo ta'e ajaa'iba hin jettuure. Bakka takkittii tana qaceelloo dhaggeeffadhu. Dubbiin bakka tanatti hafte. In jaa'akum je namni tujjaarri yoo isinitti dhufe hin jenne. Ka warra Ameerikaa jiru hin jenne. Ka biyya fedhe jiru hin jenne. Kan qabeenya qabu hin jenne. Kan barnoota tujjaara barnootaan beekame hin jenne doktoora laa abbootti yaa shamarran heerumaa deemtan. Gurra keessan kana waa keessanii jiranii. Ah jana janaa gurra dhaamseen si haa bar. Keessaa xaragaame. In jaa'akum yoo isinitti dhufe Rasuulaa jaa sallallahu alaihi wasallam. Mee dhageeyaa dubbii tana qajeelatti. Man tardawna diina. Namni diin isaa jaalattan yoo isinitti dhufe. Wa khuluqa amala wajji. Diin qofa osoo hin taane amala ka wajji qabu. Diinii fi amala waliin qaba. Sitti dhufe namni kun hoggaa isinitti dhufe fazawwijuuhu itti heerumsiisaa. Abbootti baanaa bara. Abbootti baanaa bara. Maallaqa irraa gagguuraan jenne itti heerumsiisaadha. Namni waa lamaan kana qabu dubartii teessan hoggaa isinitti dhufe itti heerumsiisaa. Yaa shamarran isiniis kana filadhaa. Ka filattan isiniif beeka gaa. Rasuulli kana jee sallallahu alaihi wasallam. Fazawwijuuhu itti heerumsiisaa. Illaa tafa'aluuhu itti heerumsiiftan heerumsiisaa. Yoo heerumsiisu baattan takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabiir. Rasuulaa jaabar sallallahu alaihi wasallam. Eka heeruma dhabdee manatti hafteeti dogongorteef zinaafaa dalaydee hii Fireenti fireenti jedhanii amma dubartiin fi dhiirtinis akkanumatti waliin dhiirtinis bar rabbi isaa haa qajeelchu kanuma akka korbeessaatti hobobsu tokko hin jiru tanuma harketti hobobsaa bar jaartii qabaatee fi dhabeefoo eekaa yoo kanatti itti heerumsiisuu baattan harmallaa heddummaataa jechuu bar dubbiin namni fuudha dhabee hafa dubartiin heeruma dhabdee haftii jechuu laa dubbiin si galtee haaya dubartiin nama kanatti heerumuudhaaf Maali wanni isiin arkattu? Faayidaan nama kanarraa arkattu kuni maali? Kana gaa har'a dubbiin. Dubbiin har'a namni isii wanni irraa arkattu nama akkanaatti heerumuudhaaf maali? Warri intala san kanne hoo faayidaan isaan arkatan maali? Dhaggeeffadhu gaa. Wamaadha yajni ahluhaa min azawaaji birrajuli saalih. Gurbaa saalih kana isiin itti heerumuudhaaf warri faayidaan inni arkatu maali? Faayidaan warri arkatu sirraa eegalee jaarsa mubaaraka barakaa qabu kana itti heerumuudhaaf faayidaa guddoodha qaba. Bu'aan isaan arkatan hedduudha. Sanirraa isiin tun bultii isii bultii gaarii isa kanaa wajji jiraachuu. Eegaa isiinis saaliha beekadhu gaa. Hoggaan akkan isiin jedhu kararraa hin maqin. Dubbiin sin wal hin fakkaatin. Kophee yoo quxuriin 33 33 taate malee 34 fi 35 taanaan miila miila taati. Isiin nama diin qabu, isinni diin qabu. Akkasitti isiin ta jaalala beeytu, isiin ta bultii beeytu, inni ka bultii beeku. Oggaa kana waliin tolti. Yookaan wal faalleessiti. Kuma kalee haasoyne, isii kalee irraa haasoyne. Si galtee? Oggaa isiin kana qabdu, inni kana qabaate, jaarsa akkanaa kana dubartiin harkachuun manni mana imaanaa taha. Mana kana keessa nagayaan jiraatan. Yaa'ii fi nyamnyamiin fi hiraar hin jiru, naamusaan wajji jiraatani, haaya. Ama, boksiin tumuun hin jirtu, sookketaan cafaquun hin jirtu, qunxuuxxaadhaan itti fufuun hin jirtu, qabeenya isii humnaan irraa nyaachuun hin jirtu, haaya. Waan kanaatu jira wasiyyaa gartee mana kana keessa waa hedduu jira. Akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee diin irratti wal gargaaruu isaaniitu jira. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu aboo yaa warra gartee shari'aa Rabbii tanatti amantanii Rabbitti amantanii Muhammad sallallahu alaihi wasallam jala deemtan ergamaa Rabbii kana hi quu anfusakum lubbuu teeysan ibiddarraa baasaa mana keeysanis shishaa fi musalsalaa fi muuziqaa fi waa hundarraa walaba godhaa ilmaan keeysanii fi haadha mana keeysanii ibaadatti ajajaa Ibiddi tun namaa fi dhakaan qabsiifamti. Malaykaa namaan rifanneetu irratti moosifama. Ha? Kanaatu Rabbii waa qaalii Rabbii warra hin dinne akkana jaa bar. Kanaaf. Wanni isaan inni dura dalagu mana keessatti kana dalaga. Ibaadaa isiinis waan qabduuf hoggaa inni waan san jee ni fudhatti. Yookaan mana keessatti inni shishaan dhugi yoo jeen ganda dheeytee dhuydee dhufti. Musalsala hin laalin yoo jeen ala baatee laaltee dhufti. Mana keessa sodaa isaatiif dhiifti. Waan inni ja'u mana keessatti ni dhiifti. Yoommoo isiinis takka isaa tanuma kalee haasofne san taate akkanaa jechuu barboo dubbiin. Khayritti kana wal ajaja jarri. Tayyib. Yuhabbibu ilayhaa rabbuhaa. Akka isiin Rabbi jaalattu isii godha hanqa durdaran. Hanqa durdaran akka Rabbi jaalattu isii tana godha. Zikrii ganamaa galgala isii yaadachiisuun ni'maa Rabbiin isiif kanne kana itti hima. Rabbiin iyya sii kanne ja'an. Gurra sii kanne ja'an. Si bereeche ja'an. Akkaanan si jaaladhu godhe ja'an. Waan ni'maa Rabbii tana itti hima jechu. Allah. Duuba yeroo kana keessatti diin kan akka isiin itti amanuu miti keessa kuttee isaa achi dabartu godhaa jechu. Haya wa kayfa anna Allaha anqadhaha min annaari, akka Rabbiin ibiddarraa isii itti bilisa godhe, ibiddarraa itti tiiyse, isiin shari'aa Rabbii tanatti amanuudhaan kana isii barsiisa. Allahu akbar. Fatu'minu bihi, akka isiin Rabbitti amantu godha. Wa kayfa anna Allaha anqadhaha min annaari, akka ibiddarraa Rabbiin isii baase godha jechuu barsiisa, itti hima. Yuhabbibu ilayhaa shari'ata rabbihaa, shari'aa Rabbii tana isii akka gama isii jaalachiisa. Ifiif itti dalageeti isiis itti dalaysiisa jechuu. Haaya fayubayyinu laal hijaab, hijaaba shari'aa kana waan inni ta'e ibsaaf, akkana jeeti himaaf, tartiibni hijaaba namni uffatuu fi namni hin uffanne kana, waan kana faayidaa inni qabuu fi rakkina inni qabu hunda ibsaaf, waan Rabbi itti ajajee fi kana hunda ibsaaf, hamtuurraa isii dhoorka, kheyritti isii ajaja jechu. Illaa kheyrii waan jaamu harkasii qabee kara kheyrii isii oofa, waan sharrii jaamu harkasii qabeeti irraa oofa jechu. Waalaa tadaarusi sunnati rasuul sallallahu alaihi wasallam, sunnaa rasuulaa kana wajji baratan, diin kana wajji fahaman, isaaniif diin kun isaaniif gala. Bootaa kheyriin irraa dabartu wajjiin tattaanii kheyrii muhaadaraa adda addaa dhaggeeffatan, manni isaanii mana ajaa'ibaati, mana kheyriiti. Hoggaa akkana siin jedhan kana, manni isaanii kun mana ajaa'ibaati hoggaan siin jedhu, laa takaadu tufaariqu almalaa'ika, malaa'ikaan mana san keessaa hoggu takka hin dhabamtu jedhan. Maaliif manni isaanii malaa'ikaan wanni keessa gisee hunda jirtuuf maali? Suuraan gidaara rarraraatu hin jirtu, muuziqaan mana keessaa deemu hin jirtu, ha aaya daansiin adda addaa hin jirtu, afaaniin waan fokkottuu dubbachuun mana san keessa hin jirtu, diisha warra qunnamtii godhu fi gad lakkisu hin jiru, musalsalli hin jiru, shiishaan mana san keessa hin jiru, siyyaaraan aarsan achi keessa hin jirtu, ha Allah, manni mana ajaa'ibaati, libaanata urgaawaa fi waan shittoo urgooytu, warra sujuudu, warra rukuu'a godhu, warra quraana qara'u, arrabni isaanii zikrii godhu, shurufkaan isaanirraa baatu ta ajaa'ibaati. Warri isaa manni kun mana akkanaati. Afaan waan baalagee wal arrabsuun mana san keessa hin jirtu jechuu. Mana keessa wanni jiru jaalalaa fi naamusaatu jira. Mana kana malaa'ikaan irraa hin dhabamtu. Yookaan manni sheyxaanaatti gala jechuu. Yoo kana hin tahin sheyxaanaatti gala. Waa lama faayidaa dubartiin nama diinitti heerumuudhaaf arkatturraa nama saaliha filachuun isiidha. Wanni isiin arkattu jaarsa kana ni carraaqatti. Jaarsa yeroo gartee izaa dakhala aleyhaa, yeroo hulaa banee dura isii irratti ol seenu, isaa seequ ol seena, isaa koflu ol seena, bashaasha, laysa caabisan, fuula guuraan deemu, Allahu akbar, walaa mutajahhiman, fuulli isaa fuula ibidda jahannama hin fakkaatu, bashaasha namaati, fuula guuraan deemu. Allah, li'annahu ya'rifu, inni waan beekee jiruuf waan san ni beeka, anna tilka hiya sunnatun qudwatii sallallahu alaihi wasallam, hidhannaa sunnaan tun sunnaa rasuulaa sallallahu alaihi wasallam waan taateef waan kana beekuu fi akkas dalagaa jan. Alladhii wasafatuhu bihaa zawjatu ummu almu'miniin Aisha radiyallahu anha. Aishaan akkana jettee wasafte rasuula sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Akkam jette? Kaana alyana annaas, laafaa namaa. Laafaa jechuun siif galtee, mana keessatti boksiin hin jirtu, sookkenni hin jiru, wanni takka hin jirtu. Sini galtee? Kana keessatti du'a Aishaan jette, kaana jette ni ta'e Rasuul sallallahu alaihi wasallam laafaa namaati. Hoggaa akkana jettu yaani nama eeggadhu gaa. Wa akramu nnaas, bakiilaa miti, arjaa namaati. Maallaqaan kaleessa kana eessa fixxe? Maali kuduraa baantu dheengaddumaan fide eessa geessite? Midhaan dheengaddaan bite eessa fixxe? Waaniin dheengadda akka sii godhe eessa geessite? Waaniin maarree sii godhe hin qabu kana. Bakiilaa miti jechuu. Allah. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akramu nnaas, arjaa namaati. Arjaa namaati. Wa kaana rajulan min rijaalikum, dhiiruma namuma akka keessaniiti. Rasuulli sallallahu alaihi illa annahu kaana bassaaman jette. Seeqaadha guddataa jette. Fuulan guuru jette yeroo hundaa'u. Ee, yeroo hunda seeqaa jette. Kan harkatti jechuu fuula guuraatti ol hin seenu. Yeroo dura ol seene meeshaa lafarra dhiitaa ol hin seenu. Akka gariin dalagu meeshaa lafarra dhiitaadha. Dubbii gootan molaaqana gootan moo hin goone? Maali wanni itti jirtu mana kana keessa? Wanni mana kana keessa naa teessuuf maali? Hoggaa dura achirraa ol seene meeshaa lafarra dhiitaa waa hunda hin godhu jechuu. Akkanaa jechuu boo dubbiin. Haaya. Thaalithan, faayidaa dubartiin harkattu nama akkanaa hoggaa heerumte bu'aan isiin harkattu maali? Anna alfataata taksabu zawjan laa yatrukuhaa. Abbaa manaa kaan isiin dhiifne harkattii jan. Wahammil beeyti. Joollee fi manatti isii walitti hin dhiisee biraan deemu. Ganda keessan buluu akkanaa kan harkattii jan. Ilmaan irra gannaqee ilmaaniif isii mana keessa dhiisee bakka biraa bashannanaa hin deemuu jan. Maaliif kophaa hin dhiisu? Bal yusaa'idaa, isi gargaara, fi shu'uunil manzili, waan mana keessa godhamu san keessatti isii gargaara. Yookaa ijoollee irraa qaba, yookaa hoggaa nyaata gootuu hojji godha, yookaa hoggaa huccuu dhiixxu, yoo isiin gartee dhiixxee keessaa baafte inni goggoysa jechuu bar dubbiin. Mana san keessatti isii gargaaraa jan, gargaarsa isii godha. Nyaata hojji godha. Nama akkanaa yoo feetani silaa'u ka mana nyaataa seenee nyaata isinii hojji godhu. Nyaata hojji godha. Yoo isiin biddeena buufte inni isii waxii godha jechuu. Edaama godha kophaa. Si galtee? Waan takka deeggarsa isiif taha. Gargaarsa isiif taha jechuu. Mana keessatti ni gargaara. Bal yusaa'idaa fi shu'uunil manzil, hamma danda'u waan danda'uun hojii manaa keessatti isii gargaara jedhan. Waan silaa yeroon isaa yeroo yoo qabaate hoggaa dalagaa qaba dhufee gartee yeroo qabu san taa'ee isii fi ijoollee walitti hin laaluu jedhan. Deeggarsa godhaaf jechuu, ni gargaara jechuu. Li'annahu ya'lam, wanni isii tana gargaaruuf inni ni beeka. Kuni karaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam tahuudha beeka. Hin boonu jechuu. Hojiin hojii isiiti hin ja'u. Allah. Fafi sahiih al-Bukhaarii, hadiisa Bukhaarii keessatti, an Aswadin qaal sa'altu Aisha, Aishaan gaafadhe je, Rabbi isaan irraa haa jaalatu, gaaf takka qaalat kaana yakuun Rasuuli sallallahu alaihi wasallam maal akka dalagu mana keessatti hin gaafadhe je. Qaalat ni jette, kaana yakuunu fi mihnati ahlihi, oggaa mana dhufe mana keessatti warra isaa gargaaraa, maatii isaa tana gargaaraa jette. Khidmaa isaan gargaara jechuu, ni tajaajila jette. Yeroo salaanni geesse garuu akka waan nun beekne takka kara salaataa kutaa jette. Oggaa kaan mana keessa taa'eeti nu deeggara, nu gargaaraa jette boo. Isinii galtee? Afraffaan wanni dubaartiin harkattu, faayidaan isiin harkattu, fataat anna alfataata, dubartiin tuni, biikhtiyaariha zawju saalih, jaarsa saaliha tokko hoggaa heerumte, takuunu bi'idhnillaah, idnii Rabbiitiin, qad wuffiqat fi ikhtiyaari hayaatin saalihatin mustaqirra, iznii Rabbiitiin jiruu gaarii bereedduu, jiruu dawaamtu filatte jechuudha agarsiisaa jedhan. Jiruu mustaqirran ta shoorarkaa hin qabne, jiruu gamaa gamana hin deemne, jiruu ajaa'ibaa jechuun. Akkamitti jennaan, li'anna shaabba saalih, dargaggeessi saalini kun ka isiin filatte kun, yaj'alu nusba aynayhi wasiyyata, dhaamsa Rasuulli dhaame san sallallahu alaihi wasallam iyya lamaan isaa jidduu kaayee deemaa jedhan. Hoggaa hunda kanatti dalaga jechuu. Maaliif? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ummata isaa akkana jee dhaame: istawsuu binnisaa'i khayra, dubartii tanaaf khayrii dhaamaafi jeebo. Fa inna almar'ata, dubartiin tun, khuliqat, ni uumamte, min addil'i, cinaacha bitaadhaa kana Aadam irraa uumamte alayhi salaam. Haaya, wa inna a'waja maa fi shay'in fi dhale, irra jallaan gartee gariin qaama namaa kanarraa irra jallaan qaamaa qaama bitaa gama bitaa jiru kana, cinaacha kana jechuu, irra jallaan cinaachaa cinaacha kana jee. Cinaacha kana fa in dhahabta, yoo cinaacha kana gartee niin diriirsa jettee deemte, dubartii tana kasarta, ni caccabsitaa jan. Wa in taraktahu, yoo dhiifte immoo jallina irraan deemtu. Akkasumatti khayrii dhaamaaf hojjiraadhaadha. Maal jechuudha gaa dhiiroo? Akkana jechuun sa'aa dura yoo qaceelte sa'aa booda jallina hin dhabduu jechuu. Tun amala dubartiiti. Dubartiin ammaas akkana jechuun waa hunda dhibbarraa dhibbattiin irraa harkadhaa jechuun hin taatu. Wal diddu mana kana keessatti yoo ganama gara qaceeloo taate ganama booda ni jijjiiramti jechuu garsiisa. Akkanaa barsii galtee duwwa jecha gartee Hassanul Basriin rahimahullah gurbaan tokko dhufeetii gaafii gaafate. Yaaboo jeen, yakhxubu ibnatii alkathiiruun, haadha mana tiyyaa tana nama hedduun narraa kadhachuu jira, nuu kanni nuu, afwan, miciyyoo tiyya tana nama hedduun narraa kadhachuu jira, nuu kanni nutti heerumsiisi jechaa jiranii, eenyuufiin kannaa jeen. Jara kana hunda kan hundinuu iyya bitaa iyya mirgaa natti ta'eetiin kaniin kannuuf wallaale, eenyuufiin kannaa jeen. Ajaa'iba natti taate jennaan akki jeen Hasanul Basriin kuni, qaala zawwijahaa mimman yattaqillaah, nama Rabbi sodaatuuf kannii jeen, nama Rabbi sodaatuuf kannii jeen. Fa innahu, namni Rabbi sodaatu kuni, in ahabbahaa, yoo isii tana jaalate, akramahaa, ni kabaja, yoo jaalate ni kabaja. Allah wa in abghadahaa, yoo jibbe, lam yudlimaa, isiin miidhu. Jibbiyaan wajji jiraachuu hanan qannaan hiikee gatuma gallakkisaa jedhan jechuu. Azzawju saalih, jaarsa saaliini kun hoggaa siin jedhan, laa yabghadu zawjata, jaarsii isaa hin jibbu, li'ataffil asbaab, wahuma gadi galo waan gaxaantii tanaaf, wahuma hin taane takkaaf jaartiin jibbu jedhan. لأن رسوله الحبيب أوصى فقال: لا يفرك مؤمن مؤمنا إن كره منها خلقا رضي منها آخر. Akkana jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam, dhaamsa kana dhaame jechuu. Mu'minni mu'mina jibbee hin dhiisu, hin lakkisu jaan. Maaliif? Amala tokko yoo irraa jibbe tokko irraa jaalata. Guututti yoo irraa dhabde kasaara, garuu tokko yoo irraa jibbite tokko irraa jaalata jaan. Wahadhaa huwa, kana gaa dubbiin istiqraara usraan arkachuun mana keessatti, manni mana nagayaa ta'ee jiraachuun, jaarsi oggaa nama ibaadaa qabu, nama diin qabu, nama Rabbi sodaatu taate, wahuman taane hundaaf jaartii hin jibbu jechuu, dubbii waman xixiqqoo waan hin taaneef jechuudha. Tayyib, gariin fantahat hayaatuhum bixalaaq, wahuman taaneef nikaa dafanii irraa buusan, wahuman taaneef. Ka warra isaaniitiif maallaqa isiin ergite saniif, maallaquma isii kan ergiteef haa hiikuu jira, jechuma tokko ka isiin afaanii ba'e faadhaaf nikaa irraa kuchiisuu jira, wahuman taaneef nikaa dafanii irraa kuchiisanii geggeessan jechuu. Jaanibal mushriqan laalan, kara dubbii isiitirra karaa tokko qofa laala jechuu, karaa tokko qofa laala jechuudha. Warri kuni Rabbi isin irraa qabu warra akkanaa jechuu. Kuni warri gartee jecha xixiqqaa kanaaf dubartii hin hiine kuni jecha Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam kana itti dalaga: khayrukum khayrukum li ahli. Fiinxeen namaa, caalaan namaa, namuma haadha isaa, haadha manaa biratti sadarkaa caalaati, kanuma isiin khayrii irraa himtu jechuu. Wa ana khayrukum li ahli je sallallahu alaihi wasallam, anis irra caalaa keeysanii haadha mana warra kiyyaatiif, yaani haadha mu'mintootaa hundaaf jechuu baaneeti. طيب، ولا يتصور أحد، amma hoggaan akkana joo kana dubbiin isinitti hin fakkaatin, anna buyuuta saalihiin, manni saalihoota, haati manaa saaliha hoggaa taate, abbaan manaa saalihate, manuma booyinsa qofaati, sa'a 24 numa booyan malee wanni takka keessa hin jirtu isinitti hin fakkaatin. Mana taphni keessa jiru kan gartee gammachuun isinitti, gariin akkas se'a. Gariin akka jiru yoo gartee mana nama Rabbi sodaatu heerumne waa hunda haraami jeen nurraa fixaati, hii mana san keessa gammachuun hin jiru, taphni hin jiru jaan. Akkana ja'us hin dhabamu jechuun. Fahaadha kuni dogongora. Kuni dogongora. Akkamitti? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaaf takka waraanaaf dura dabarsee haadha mu'mintoota Aishaadhaan wajjiin, radiyallahu anhaa, Rabbi irraa jaalatu, wajji deemutti osoo jiru guyyaa tokko jechuu isii dorgomen, wal dorgoman, namni isaan harku hin jiru, dorgommii wajji godhan, ka dura bahu waliin jaan. Gaafa sana Aishaan qaaman baafne, Rabbi irraa jaalatu, haati mu'mintoota dura dabarte. Taraa lamadaa immoo eega isiin qaama baafte booda Rasuulli sallallahu alaihi wasallam bira dabre jechuu, akkasitti bira dabre. Tayyib, osoo namni harkuu osoo hin taane dubartiin maaraatoonii ceetu tun heera Islaamaa keessa hin jirtu. Osoo namni hin agarree wajji fiige jaama kun maaliif? Akkamitti? An Abii Salamata an Aishata radiyallahu anha annaha kaanat ma'a nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, imaltuu keessa hojii turte gaaf takka. Qaalat fasaabaqtu, duraan dabre jette. Maaliif miilaan osoo hojii ceenutiin dura dabree jette? Gaaf sana ni qaam foon hin baafne, hin gabbanne jechuusiiti, joolleedha turte. Eegas booda garuu na dura dabree jette. Arrajulu saalih, gurbaan saaliini yoo arkatte dubartiin, yuqaddiru jaaniba mahabbati lahwi fi imra'atin laa siyyamaa in kaana sagiira, keessaafuu hoggaa nama ijoollee faa taate tapha isii san jaalateeti wajjiin taphata jechuudha. Maaliif? Inni Rasuula irran caalu sallallahu alaihi wasallam, Rasuulli kana wajji taphachuu ture jechuu. Gaaf tokko Aishaan akkana jetti, Rabbi irraa jaalatu, haati mu'mintootaa, Habashaa, ummata Habashaadhaa isaanii taphachuu jiru, girdoo waa nu jidduu kaayee akka namni hin agarre godheetiin tapha isaanii san laalu ture jette. Tapha isaanii san laaluun ture jette. Hoggaa kana jettu kana isii fuula banaa, isii shittoo facaafattee, isii bereeffattee tolfattee deemtu laa, dubbiin akkasii miti. Akkana waa jidduu kaayeeti kanan laaluu turte jechuudha. Tayyib. Kaanat ijoollee turte, jaariyaa xiqqoo waan turteef jechuudha. Arrajulu saalih, gurbaan saaliini kuni, ya'tii zawjatahu, jaartii isaa tana, haadha mana isaa tana carraadha kannaaf, yeroo kanneefiiti yeroo is wajji taa'ee haasoo isiin firraa haasoytu taa'ee dhaggeeffata. Dubartiin tun beektaa firraa haasoo feeti. Haasoo kana walit dhaabdee, walit dhaabdee, walit dhaabdee haasoo feeti. Nama dhaggeeffatu feeti yeroo tana. Inni cal jee dhaggeeffata jechuun. Yeroo kannaaf yeroo isiin haasoytee, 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 haasoytee cal jee dhaggeeffachuu qaba. Akka waan san wahuma beekullee taatu akka nama hin beekneetitti dhaggeeffachuu qaba jechuudha. Akka nama hin beekne firraa haasoyti beektaa isiin. Dubbii tana haasoo kana feeti isiin. Wanni isiin amantus kana. Isiin harkaarra dhageeytirra amanti. Si galtee? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam inni qudwaan isaa Rasuula fudhate sallallahu alaihi wasallam. Aishaan gaaf takka haati mu'mintoota, Rabbi irraa jaalatu, Rasuula bira teeyseeti qissaa gartee Umma Zara qissaa dheertuu haasoo seente. Cal jeetuma dhaggeeffatee dhaggeeffatee boodarra waan jaalala isii san haaretti burqisiisu jeen. Hoggaa isiin fixattee, an isaan daraniin si jaaladha jeen jechuu. Tayyib, maaliif? Walahunna mithlu alladhii alayhinna bilma'ruuf walirrijaali alayhinna daraja. Akkuma ati haqa irraa qabdutti isiinis haqa sirraa qabdi jechuu. Akkuma ati hoggaa haasoytu isiin si dhaggeeffachuu feetutti atiis isiif dhaggeeffachuu qabda. Haqa akka ati irraa qabduu sirraa qabdi, sadarkaallee yoo Rabbiin irra sii kannee jiraate jechuu. Maaliif? Fatajidu, namticha saalih kana ni agarta, yusaari'u ilaa adaa'i huquuqil mar'a, haqa haadha manaa sana firraa gaggeessu isaa firraa gaggeessu agarta. Maallaqa isii saamuu osoo hin taane haqa isii firraa gaggeessaa jedhan. Akkami firraa gaggeessa? Haqa isiidhaa dhiiroo. Tajidu yatazayyan, akkuma isiin isaa bareeffachuu fedhutti inninis bareeffataaf jedhan. Shittoo tana facaafatee tottolfatee alan deema laa, mana isii bira tottolfateeti uffata isiin feetu uffatee mana keessa isii bira taa'a. Tottolfatee ala ta biraa hin barbaadu. Akka korbeeysa hobobsuutitti. Akka namni gariin tottolfatee firraa dalagee oggaa isiin manarraa deemte geelee isiitti ol deebi'uu miti. Namtichi saaliini kana quban qabu jechuun. Isiif tottolfata jechuun. Siwaaka isaa siwaakkataa, shittoo isaa dhiqatee, tottolfatee akkuma isiin feetu san isiidhaaf taha jechuu. Mana keessatti akkana tahaaf jechuu. Waan feetu akkuma isiin tolfachuu fedhutti inninis tolfataafi jechuu. Dubartiin ammas jaarsa saalih kana hoggaa heerumte wanni guddoon isiin irraa arkattu sheyxaana irraa najaa baati. Akkamitti? Huwa wa ahluhu aktharu min an tuhsaa irra guddaa mana isaanii keessatti sheyxaaninis yeroo hunda boksiin akka isaan wal tuman hin godhu jedhan. Tayyib tanaaf Rabbiin waankihuu heerumsiisaa harmallaan akka dachiin guun yeroo Rabbiin akkana jedhu kana keessatti ka heerumeehuu afaan wallaalee jalaa yaa'adha jechaa jira namni har'a. Rabbiin ammoo waankihul ayaamaa minkum wassaalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum ja'a. Mee dhagaya ajaja Rabbii. Rabbiin akkana ja'a miti if geeysee achi baanee kophaa jiraachuu wayyaa jetti imma dubartiin. Heeruma ka heerumneehu afaan itti wallaallee nutuu afaan wallaalle hin heeruminaa jedhan amma. Rabbiin ammoo waankihul ayaama aboo heerumsiisaa ta hiikamtees kannaa intala dubraatis kannaa ilma dardaraatis fuusisaa kan fuudhee hiikees yookaa jalaa dutees heerums fuusisaa Rabbii jaa bar subhaanahu wa ta'aalaa. Wa imaa'ikum gabroottanis ka qabdan warri gabroottani gaafa gabroottan jiru sani kannaa Rabbiitu jaa bar. In yakuunuu fuqaraa yoo miskiina nama homaa hin qabne tahan yughnihumullahu min fadlii Rabbiitu qabeenya isaatiin isaan tujjaaromsa. Wallaahu waasi'un aliim. Akkana jechuu. Si galtee? Tujjaarummaan harka Rabbii jirti. Rabbiin heerumsiisutti ajajee maallaqa irraa guuraa hin jenne heerumsiisaa jee jechu. Gabroottan Rabbii warri Rabbiin shamarran isiniif kanne si galtee? Fattaqullaah Rabbi sodaadhaa. Warri shamarran Rabbi isiniif kanne. Shamarran heeruma diddanis Rabbi sodaadhaa. An tankihu min tahti aydiikum warra harka keessan jiru heerumsiisaa. Yaa maallaqa warra maallaqa dubartii nyaattanii heeruma isii dhorkitan nama saaliha hoggaa isinitti dhufe itti heerumsiisaa. Aboo gammachuu isii tanaan dhorkinaadha akka gammaddu godhaa. Isinis akka gammaddu isinis addunyaa tana keessattii fi aakhirattiis akka gammaddu. Yaa abbaa badaa, yaa obboleessa badaa, Allah maallaquma irraa nyaattee maa heeruma dhoorkitaa jechu boo. Qad yaquulu qaa'il akkana isin keessaa warruma mana hordofu kana keessaa hu jechu warri na dhaggeeffatu kana keessaa nama saaliha nama sheekaa ka ja'an dubartiitti kannineeti meeqa hiikee nuu galchee jechuun keessan hin oolamu. Akkana jechuun hin oolamu jechuun. Sheekha meeqa garre ittuma kanuma fuudhee numa hiiku kakkanaa tii jira akkamittii duwwa nama sheekha kanatti heerumnaa jechuun hin oolamu. Si galtee? Okay inshallah galatoomi. Si galtee? Haya. Warri kana jiru isin keessaa ni dhabama amma. Warri kana jiru hin dhabamu bara. Sheeka meeqa ka sheeka jiru ka areenni as ga'u itti heerumneeti meeqa heerumtee jalaa deemte ka sheekaa ta'e. Warri kana jiru hin dhabamu. Haaya maaliif dhiiroo? Namni saaliha diin qabu hoggaa nutti dhufe itti kanninee meeqa hiikaa jira akkamii faaqoolu lah deebisaan tiyya kana. Yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii tiyya. Zamana keenya kana keessatti namni shari'aatti dalaguudhaaf tattaaffii godhaadhaa jira, sunnaa Rasuulaa jala deemuuf sallallahu alaihi wasallam. Ammoo numa jiran warri kasii kunis garuu hoggaan akkana siin jedhu namni tokko ibaadaa qaba, diin qaba, amala gaarii qaba jechuun laa yaani adama xalaaq. Namni jaartii fuudhee ni hiiku jechuudhaa miti, namni wal dide ni hiikaa jechuu. Akkamitti hiika nama sheekaa ta'ee jedhanii bari numaa. Nama sheekaa ta'e akkamitti hiikaa? Warri ja'u hin jiru? Hiikuun ni jirti faqad waqa'a axxalaaqu min assahaabati rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaan sahaabaanuu hiiktee turte. Gaafa sahaabaa sanuu namni wal dide wal hiikaa ture jechu. Wahum jarri sun min khayril quruuni irra caalaa qarniidhaati jechu. Ummata nu dura dabre irraa irra caalaa ummataa waan ta'aniif irra caalaa warra shari'aa nutti fide ka Rasuula irraa shari'aa sirritti barate waan ta'aniif jarri sanuu hiikaatuma ture. Numa hiikan jechuu namni hoggaa wal dide. Namni wal diduun ni jira, wal hiikuunis ni jira. Kuni kan sheekha Rabbi sodaate inni itti kanninu ni hiikaa jechuun rakkinni isarraa tahee fi isiirraa tahee hubachuu barbaachisaa jechuudha. Kuni sheekha ifiifuu itti hin dalagu, kuni maarree jettee nagaya dilii namarraa hin dhiqatin. Warra sadii hiikameen arke an dubartii irraa, tan afur hiikamte, tan dila ifii hiikamte kana quba hin qabne, kanuma dhiiraa kan hiike san dubbattu. Kuni duraanis akkanatti hiike anis akkanuman na hiikate jettu jechuudha. Tayyib wahum khayrul quruuni sahaabaan warri fuudhee hiike san irra caalaa qarniiti. Wal didanii wal hiikuun ni jirti. Tanaaf Rabbiin yaa ayyuhan nabiyyu idaa xallaqtumun nisaa faxalliquuhunna li'iddatin. Aayanni kun dur bu'e har'a hin buune. Duraan bu'e. Gaafa amata 1441 dura bu'e. Waan aayata duraan bu'e sani Rasuula irratti bu'e jechuu. Wal hiikuun jiraachuun kan agarsiisa. Axxalaaqu marrataan fa'imsaakun bima'aruuf aw tasriihun bi'ihsaan. Rabbiin akkana jee Qur'aana keessatti dubbatee jira jechuu. Ellaanuu namni tokko nama Rabbi sodaatu jettee itti kannitee yoo inni didee kan hiiku taate rakkoon bakka tana dhuftu hin jirtu jechuu. Rakkoon wa in yatafarraqa yughni Allaahu kullan min sa'atii je Rabbiin. Kana jalaa deemtee ka biraa dhabdi jechuudhaa miti. Akkana dubbiin. Kuni rakkoo waan isaan jidduu jiru kana isan laalchisa jechuu. Ammoo akkuma Rasuulli gartee kan fedhii isaan dubbanne sallallahu alaihi wasallam jeetti arra yoo laalle buyuuta gartee nama mana warra Rabbi sodaatu warra saalihaa kana eenyu balleessu jira? Dubartiis haadha isiitii fi abbaa isii yookaan obboleessa yookaan ollaa yookaan geelee isiidhaa warra saahibtittii isii warri bultii balleessu jirummaan tana kana. Yaa subhaanallah, hiikkaa wanni heddummeessimmaan tana kana jechu. Haati kana jalaa deem jettiin yookaan abbaan jalaa deem je'an yookaan obboleessi jalaa deem je'an yookaan obboleettiidhaa je'an yookaan ollaadhaa je'an yookaan geelete siitiitu je'an jechuudha. Harmallaan amma shiishaa malee faayidaa hin qabne hin jirtu warri dachii balleesse. Kani fi harmallooytee jaarsa dhiiftee kophattichi baate akka dhalaan bultii hortee jiraattu hin feetu. Akka dhalaan ha jaarsaa wajjin nagayaan jiraattu warra hin feeneetu jira jechuudha. Rabbi isaan haa qajeelchu. Dubartiin amma wanni hiikkaan heddummaatteef karaa abbaatiin yookaan karaa haadhaatiin yookaan karaa obboleessaatiin yookaan obboleettiidhaan yookaan gartee ollaadhaanii yookaan gartee nama wajjin geela isiidhaa saahiba jechuu, nama saahibdu, friendii jechuu, nama saahiba dubartiidhaa jalaa deem jettiin. Dhiirti meeqaa jira? Jaarsi kiyyaa ukkana, anuu kana na godheetiin dhehe jalaa deemee eegaan jalaa deeme bilisummaa harkadheetiin nagayaan jiraachuu jirettiin. Dur bilisummaa hin qabu, eegaan isa biraa deeme bilisummaan qaba, eeysaa dhufte namni naan jedhu hin jiru, eeysa dheeyxe namni naan jedhu hin jiru, akkanattiin jiraachuu jira bahi jalaa jettiin. Karaan kuni akkana dubartiin hiikaan heddummaatti. Ollaadhaan ta'a, dubartii hiikamtee ollaa sii guuttee taati. Harmallaan hedduun jirtu immoo warri jalaa yaa jiru ka bultii namaa facaasu ollaadha ta'a. Warra kanaa kanaaf bultii facaasu jira lil asafi shadiid. Wanni dubartiin akkanatti heeruma dhabdeef teeysuuf warra heerumnee nutuu baane itti seeninaa warra jiru kana yaa heddummina isaanii jechuudha. Allah gurbaa san sumarraa qaanfanne malee nuti sila akka jalaa deemtu feenaa warri jiru sin dhabamu. Sii galtee akkana hoggaa jaarsi biraa kute suus jedhaniin gurra kanatti hasaasuu eegalan jechuudha. Warri bultii namaa facaase warra akkanaa kana jechuudha. طيب أو المجتمع ممن ينظرون إلى الدين يوخاهو ور الدين كان إسا دين قبو كان إسا مزيد الديمو كان إسا عبادة قدو كان أكا وان تلاتا تكلالني عقيدة كها وان قرتي أجايبا تكلالنيتي دبرتيدان اتقرقل جانين. يا أخي كوني حرامي حرامي سادة دبدي hijaaba maal uffattaa miti ifiifuu dachiin oowwa. Yaa akii warra haraam haraam jiru kana ofirraa dhiisi, iyyaala tokko laalladhu jaaniin kana jalaa deemi. Ka muuziqaas hin dhoorkine, ka shishaa dhuguus hin dhoorkine, ha ka gartee qullaa deemuus hin dhoorkine, kan dhiiraa wajjiin barca bocol irra ciqilfattee sha jechuus hin dhoorkine kana barbaadii janiin. Ka manasa keessatti musalsala sitti dhoorku kana, ka shishaa mana keessa dhuguus dhoorku kana, ka sirba si dhoorku, yaa akii kana dhayi jalaa kuti janiin. Kuni badawaa. Akkana jedhanii bara amma kuni badawaa jedhan ganaa. Badawa ganaa. Badawa jechuu beektanii? Nama waan takka hin beekne jechuu ganaa nama gartee baadiyyaa irraa ka'ee dura gartee amma magaalaa seenee warri magaalaa akkas jedha. Badawa jedhaniin jechuu. Maaliif? Kun kakkanaatii jalaa deem jedhaniin. Allah akkana bultiin namaa facaati. Yoo inni diin qabaate kana akkana jalaa kuchiisan jechuu. Allah yaa dubbii ajaa'ibaa jechuu. Achirraa gaa dubartiin tun dubbii eegalti. Fatatamarradul fataat. Tanummaan dur qaceeltuudhaa fuula guuruu eegalti. Hiikkaa barbaaduu eegalti. Bittakalli amma baadi'iha. Waan dur eegalte san hunda aqiidaa isii dhiiftee, hijaaba isii darbitee, waan feetu san dhiiftee, diin isii dhiiftee, waan kana jaarsaan ha amma jaarsa gizee hunda dubbii itti godhuu eegalti jechuu. Aboo waa lama filadhu jettiin. Yookaa diin kee dhiiftee na jala deemuu. Haraama haraamii gurri nan dhaga'u har'a booda dhiisuu taakka. Yookaa na hiikuu. Walii filadhu jettiin. Akka ta'u dhabe egaa. Ilmaanii irraa dhale. Allah Allah. Guyyaa keessa hoggaatti jallatte kam? Ilmaan irraa dhale. Akkam ta'a? Gariin haaya jee filate. Ilmaan sirra naqeetiin deemaa jettiin. Akka ta'u dhabeeti haaya jee warra fudhatee jira jechuu. Warra akkana ta'ee qaalii jaartii godhee waan dur irra jiru san hunda dhiisee haraamii mana keessaa san hunda ofirraa dhiisee wahuma fedhe oofachuu eegale. Warra kanaatu jira jechuu yaa Allah. Kan addunyaa aakhiraa irra filate meeqaatamtu jira mana keessatti. Ka dur manni isaanii mana ajaa'ibaa jedhanii filan. Mana ajaa'ibaa kan ja'an arraan tana manni sun ibaadaan dhabamtee musalsalli keessaa deemuu ture, sirbi dur keessatti hin jirre keessa jira, shiishaan keessaa deema. Wanni hundinuu keessatti dalagamu jirti. Salaatumaa ni gogombisan jechuu hankuma dur silaa masjida dhaqee salaatu sanuu. Allah. Walaakin minhum jaruma kanarraa man arafa hangi xiqqaan namaa Rabbi beekee boruniin du'aa beekee filateetu jira. Kan aboo sii taatu taa'i. Ani waaniin kaayoo dur qabu ani amantii tiyya hin jijjiiru. Waan haraam sii jecha hin dalagu. Yoo sii taate taa'i. Sii ta'u baattu je'ee kan isa Rabbi filateetu warri kanaatis ni jira jedhan. Warri kanaa leeysa innahu warra kanaatirraa miti inni akka gariin qishnaa diini godhuudhaaf areeda dheereessanii gariin huccuu kofoo gabaabsanii ka wallaala diin irraa waan takka hin beeyne sunnaa nabi Muhammad irraa waan takka hin beeyne diini qishnaa warra godhee hamtuu dalagu kana osoo hin taane inni waan diin waan ta'e beekuuf waan isiin deemtu kana hunda fudhachuu dideeti fitnaa amma deemtu tanaas jalaa didee ammana kiyya keessatti diishiis hin galchu shayxaanni akka manatti seenu yoo daawwatte qana'aa quraanaa daawwadhu sii ta'u ji'ee warra jalaa didu sanii jechuu Allah yaa rabbi walii qajeelcha dubartiin tuni hoggaanii fi nama diin kana filatte saahiba nama diin qabu kan amala gaarii qabu hoggaara filatte jechuudha kan diin isaa san hin jijjiirre isiif jecha isiidhaas hin jijjiiru jechuu isinii galtee nama kana mabaadi'a isaanii hoggaa walitti dhufan isiinis diin qabaattee inninis hoggaa diin qabaate Allah yaa bereedina dubbii sanii jechuu yaa bereedina waan akkasii mee isin irratti illee dheereyse yeroo yoo naaf ayyamte qissaa lamaaniin xumura yoo yeroon carraan naaf hayyamamte jechuu. طيب Wanni lamaaniin xumuruun tun jaarsa saalee harkachuun. Qissaa lamaaniin xumura. Nama saaliha jechuun jaarsa saalii harkachuu fi dubartiin saaliin hoggaa walitti dhufe faayidaa isaan qabaniiniin xumura. Faayidaa isaan qaban, dakhala ahdu salaf, namni saaliha salafu saalih irraa, warra gartee salafaa tokkorraa ni seene. Gaaf tokko Saabit ibnu Nu'maan ka jedhamu gaaf tokko osoo deemuuti ooyiruu takka seene. Mee waan ajaa'ibaa dhaggeeffadhaa. Yeroo deemutti ooyiruu hoggaa seene, wakaana jaa'iyan, beelti kaf gootee deemti. Nama Rabbi sodaatunni nama saaliha jechuun beelawe, dadhabee jira, kara deemu jira. Fashaddatu nafsu, lubbuun tun isa buttee ha illaa nafseen hoggaa beelaa sossoo'uu dadhabdan dadhabe hamtuudha. Garaan isaa duwwa jira, akka ta'u dhabee osoo deemu muka tokko arke. Ooyiruu gartee tuffaa jechuu, kuduraa ooyiruu arke. Yeroo kuduraa arke, kuduraa san hoggaa arke, yaaboo quban qabu fudhatee ooyiruu seenee nyaatee, cinaa tokkorraa nyaatee, bishaanis irra dhugee, eegas if yaadate. Saboo illaa wanniin amma nyaachuu jiru kuni waan kiyyaa miti, illaa wanni kun haraam namaatii jee. Namni Rabbi sodaatu dhugaadhaan akkana jechuun akka namni immaan tana areeda magarsee huccuu gabaabsee maallaqa dubartii lip godhu kun humnaan irraa fudhatee haqa namaatis numa kuchiisu kanaa miti. Akkana ture ummanni. Namni Rabbi sodaatu dhugaa siin jedhan akkana ture. Qissaa tanan kadhumaa dhaggeeffadhu. Waqaala ni nafsii, lubbuu isaatiin akkana jeen: "Wayi haki, yaa lubbuu tiyya, akkamitti waan namaa kana nyaatti? Osoo hayyaman gaafatin akkamitti nyaachuu danda'ee?" jee. Amma kakate jechuu. Bakka tanarraan sossoo'u hammaan abbaa ooyiruu tanaa baree dhaqee iznii hayyama isaa hayyamsiisu ji'e jechuudha. Ni barbaade, mana isaa itti dhufe. Mana isaa sanitti hoggaadha dhufu, faxaraqa alayhi albaab, hulaatti dhadhe. Hulaa hoggaatti dhadhe, falammaa kharaja saahibul mazraa, abbaan ooyiruudhaatti gabbee. Itti gabbaanan, istafsara ammaa yuriid, maal barbaadda jeen. Egaa maal barbaaddee hulaa dhodhoyti, maal haajamte jennaan, akkana jeen saahibni keenya kun kan amma dubbachu jiru kun: "Dakaltu bustaanaka, ooyiruu teetiin seenee" jeen. Ooyiruu teetiin seene, alladhii bijiwaari naharin, tan bishaan yaa'u san bira jirtu, ooyiruu sanii dhaqee seene. Garuu akhaztu haadhi tuffaaha, tokkoon fudhadhe achirraa, ooyiruu sanirraa. Waakaltu nisfaha, walqixaan nyaadhe, walqixni hafee jira. Thumma tadhakkartu, eegaa walqixa nyaadhe, annahaa laysat lii, aboo tiyyaa miti, wanti tun halaal naaf hin taane jechuudhaan yaadadhe je. Wa uriidu minka an ta'duranii, dhiifama akkanaa goote irra naa dabartuun barbaadaa jeen. Fi aklihaa, niin nyaadha, taafti tanaasi taniin nyaadhe, dhiifama naa godhii jeen. Qaala rajul, abbaan ooyiruu kana je: "Laa usaamihuka abad, dhiifama siin godhu" jeen. "Walaa asmahu laka abadan, dhiifamumaa siin godhu" jeen. Ana ooyiruu tiyya seentee nyaatte, illaa bisharxin waahid, sharxii takkaan malee. Waaniin an siin jiru kana yoo fudhatte dhiifama siifin godha jeen. Yoo waaniin siin jiru kana itti dalayde siifin dhiifama godhaa jeen. Bakka tana bu'ii if laali gaa hoggaa kana. Qaala saahibunaa kun akki jeen gaa: "Yaaboo" jeen, "haya, sharxiin teetun maali?" jeen. Qaala saahibul mazra, abbaan ooyiruu akki jeen: "An tatazawwaja ibnatii, intala takkaan qaba, intala tiyya san fuutaa" jeen. Gammadeeti qaala Saabit akki jeen: "Atazawwaju, aniin fuudha, rakkoo maal qaba?" jeen. "Hin jarjarin" jeen. "Intabii" jeen, "fuudhuu dura maali rakkoon?" jennaan, "Intalti tiyya ballaadha" jeen, iyyaan hin agartu. Wakarsaa, hin dubbattu afaaniinis, qubaan ishaaraa warra qubaa sani. Namni iyyaan harkulleen qubaan dubbataa mire? Mee dubbii ajaa'ibaa laala, mokkora ajaa'ibaa. Ka iyyaan harku bar ishaaraa harkaanillee irraa fahamta. Kuni iyyaanis hin agartu, afaaniinis hin dubbattu, wasammaa, gurraanis hin dhageessu. Yaa ajaa'iba dubbiidha! Saabit, amma Saabit ibn Nu'maan kun mataa gabbu eegaa Rabbi rahmataa godhuufi dubbiin mataadha itti gad buute. Amma yaadu seene, akkamittiin way eeysumaayin bakka kanaa seene, mee mokkora kanaa kana eeysaayin seene ji'e. Mee tan akkamittiin khaddama, niin khaddama moo na khaddamti? Akkamittiin wajji jiraadha ta gurraan hin dhageenye, ta iyyaan hin agarre, ta afaaniin hin dubbanne? Allah. Tan akkamittiin wajji jiraadha jee boo itti yaade, dubbiin isa dhibde. Akkana jee gaamma eega yaade booda akkana jee: "Aboo, dubbiin eega as geesse, ibidda seenee raammoo ibiddaa san ma'amuuma warra ibidda irraa yaa'u dhugee achi keessaa waa nyaachuu sanirra, zaquum nyaachuurra, hii isuma tana fuudhee firraa yoon kaddamerra wayyaadha" jebo. "Isuma tanaan fuudhee kaddamaa" je. "Silaa jiruun addunyaan ka xiqqaadha" ji'eeti murteeyse. Qabla zawaaj, osoo isiin fuudhin dura itti yaadee, suwaabaan harkadhaa mintala tana yoon kaddame, ee haaya taate ji'e, hayyame jeen abbaadhaan, abbaa intala saniitiin akkasinni kaan godhame. Wajaa yawma zifaaf, guyyaan gaamma aruustittii galchan, aruustichaaf galchan dhugehe. Isaa yaanni isaa sammuu fooyaa jiru, laakiin Rabbi irratti hirkateeti isaa yaannitti jiru. Intalan dubbanne, ta afaaniin hin dubbanne, ta iyyaan hin agarre, ta gurraan hin dhageenye, akkamiin godha dhiiroo, akkamiin taha osoo ja'uuti, mee tanuma akkamittiin seena ja'u, Rabbi irratti hirkatee ol seene jechuu. Hoggaatti ol seene, haaya, watamannaa yeroo san keessatti osoo itti ol hin seenin silaa dachiin isa liqimsitee fedhe, silaan dachiin isa liqimsitee fedhe jechuu. Garuu osoo tana jiruuti Rabbi irratti hirkatee, laa hawla walaa quwwata illaa billaah je'ee ol see, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun je'ee itti ol seene. Yeroo isitti ol dakhala alayhaa itti seene, yooma zifaaf, halkan silaa gaaruuza hojii godhu kana, yeroo kana ol seene. Fa'idaa bihadhihi almar'a, lafaa kaateeti "Assalaamu alayk wa rahmatullahi wa barakaatuun" jettuun ere. Hay hay, amma inumaa bakkuma jirutti sossowuu dadhabeewo. Isii hoggaa arku, falammaa nadara ilayhaa tadakkara maa yatakayyaluhu, dubartii jannataa tan sammuu keessatti duraan qabatee taa'u jiruun san itti fakkaatte. Bareedina isii, yaa Allah, bareedinni isii kan ajaa'ibaa, isii afaaniin dubbattu ajaa'iba. Waan godhu wallaalee bakkuma san dhaabbate boo, waan dubbatu wallaaleeti bakkuma san dhaabbate. Falammaa nadara ilayhaa, tayyib, qaala ba'da samt, eega cal je'ee ture booda akkana jee: "Maa haadha? Maali?" jee. "Wanni kanaa abbaan kee kana naan jee akkami?" jeen boo. Allah, innahaa tatakallam, kunoo ati ni dubbatta, ati ni haasoyti, ni dhageeysi jee. Qissaa abbaa himeef. Hoggaa kana "Abbaan kiyya dhugaa dubbatee hin kijibne" jetteen. "Mee dhugaa san naa himii" jeen. Jennaan qaalat: "Abii qaala annanii qarsaa, afaaniin hin dubbattu jee miti abbaan kiyya? Ee, an takkaa jecha haraam dubbadhee hin beekuu" jeen. Yaa dubartii jana jala jirtu, mee jecha kana sirri dhaggeeffadhu. Yaa dubartii sa'a 24 yoo jana jente malee hirribni isiin fudhanne, mee jecha kana sirri dhaggeeffadhu. "An takkaa jecha kiyyarraa haraam hin baane" jetteen. "Walaa takallamtu ma'a rajulin laa yaxillu lii, dhiira halaal naaf hin godhamne hojii takka haasawee hin beeku" jetteenan. Wa innani gurraan hin dhageessu jechuun teessuma nama keessatti hamatan, ka nama keessa walit diran, ka faradaan keessa jiru takkaa taa'ee hin beeku jetteen. Allah, takkaanis kijibee hin beeku jechuusiiti akkana jetteen. Ammoo tan iyyaan hin agartu jechuudha, takkaa waan halaal naaf hin godhamne laalee hin beeku jetteen. Akkasitti fuudhe jechuu. Akka Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee? "Man taraka lillaahi shay'an awwadahu Allahu khayran min." Namni waan takka Rabbii jecha dhiise, waan san caalu Rabbiin isaaf bakka buusaa jaan. Akkasitti isii tana fuudhee eenyurraa dhale ni beeytanii? Madhaba afurii jiraarra, ka shanaffaallee naa jiraatu, afuri beekamaan. Tokko Imaamu Shaafii fi haya Imaam Maalik, lama Abu Haniifaa, sadii si galte Ahmad bin Hanbal, afuri. Afran kanarraa isiin abbaa madhaba Abu Haniifaa jaamuu dhalte. Abu Haniifaa kana isiitu abbaa isaati jechuu. Inni namni irraa seenaa isaa dubbanne kuni abbaa isa saniiti. Akkana qabdi jaartiin soggaa diin qabaattee, jaarsi diin qabaattee, akkana dubbii waa tolti jechuu. Qissaa lamadaatiin hin xumura, isin irratti illee dheereessee. Akkana qissaa lamadaatiin hin xumura. Qissaan lamadaa. Qissaa lamadaatiniin xumura. Qissaan lamadaa kuni akkuma odeeffamee jirutti qaadiidha inni. Yeroo san qaadiin turre Makka keessa ture. Muhammad bin Aliyyi ibn Hasan nama ja'amu jechuu. La Muhammad bin Abdul Baaqii nama ja'amu dhiifama. Nama kanaatu akkana je'ee odeeyse. Kuntu mujaawiran bi Makka. Gaaf tokko ollaa Makkaatiin galuu ture jee. Harasa Allah. Ollaa Makkaatiin ture jee. Gaafa duraati. Makkaan galuu ture jee. Faasaabani yooman yawma min al-ayyaam guyyaa tokko osumaan taa'uuti beelti na tuuyxe jee beelti hamtuun beelti na jabaatte jee wanni nyaadhu mana keessa hin jirtu jee waan takka hin qabu jee wannin beela tana ofirraa deebisuun hin dhabe jee boo fawajattu kiisan kiisha tokkoon arke jee osoon deemuu yeroo hajjiiti kiisha tokko kalafa taa'uun arkee jee boo kiisha kana fuudheetiin hidhaa isaa jiru kana mana dafee dhaqee yeroon hiikee ilaalu wanni keessa jira je lu'lu'a yookaan dahaba jettaniin callee morma kaayatan tana maal jettaniin kanaatu keessa jira je aqdi jaanii aqdii jaaniin gaa kan dhala dubartiin mormatti uffattu kana kanaatu keessa jira je yeroon arkee ahaa je jaarsa tokko nama sheekaa tokko nama guddaadha isaa akkana jee lallabuun dhaga'ee je Diinaara 500n kannaafi namni gartee kiishaa na jalaa bade san arke nama naa deebise maallaqa kana 500n kannaafi je'eeti lallabaa je. Hoggaa kanaan je'e je saboo ifiifu waanin nyaadhu hin qabu haqa isaa amaanaa tana galcheefi waan san yoon irraa fudhadhe hooyi je'eetin yaade je. Dhufeetin bira dhufee itti himee mana kiyya bira fidee isa san alaamaa kiisha kanaa naa hime jee. Maallaqa hoggaan himu hoo jeetiin deebiseef jee. Maallaqa san naaf kanneen hin didee jee. Fudhadhu naan jee hin fudhadhu ani waaniin kayrii dalage irratti ma'aruufa hin fudhadhu. Ani illaa waan kana kiyyaa miti lafaayiin arke hin fudhadhu jeetiin didee jee. Qaala lii laabudda fudhachuu qabda naan jee hin fudhadhu jeetiin didee jee. Haaya jee kute jee boo. Ammoo eegas booda Makkarraa ka'eetiin doonii yaabbadhee je. Mee qissaa tana hanga dhumaa dhaggeeffadhaa. Yeroo duraa kana waan laaftuu fakkaatti hanga dhumaa dhaggeeffadhu. Amaanaa san eega deebise boodatti Rabbii jecha deebiseef sodaa Rabbiitiif eegas booda doonii yaabbadhee je. Fankasara almarkab dooniin ni cabxe je. Namni hundi alaakameetiin ani muka tokkorratti Rabbi najaa na baasee je. Fabaqiitu muddatan fil bahar bahara keessa yeroo hedduu tureetiin Laa adrii karaan deemu kaniin hin beeyne baharuma san keessa muka san qabadhee osoon deemuu ganda tokko na fide je wanni ganda tokkoon dhufe je. Masjida tokkoon dhufe yeroo masjida san seenu naa quraana qara'u na arkaniiti ganda san keessa namni beekumsa qabu hin jiru namni nama barsiisu hin jiru nu barsiisi naan jaanii quraana barsiisu seenee je. Osumaan jiruutiin osumaan akkasitti taa'u quraana barsiisuu keessatti maallaqas harkadhe je naa kannuu eegalan je. Summa inni ra'aytu fi dhalika almasjid waraqaa takka harkeetiin irraa dubbisu seenee je ta quraanaa takka. Yeroon dubbisu kana hay dubbisuu arabii barreessuu ni beeytaa dubbisuu ni beeytaa jennaan ee nu barsiisi jaaniitiin barsiisuu seenee je. Yeroon barsiisu kana amma asirraayis maallaqa harkachuu eegalee je. Joollee dardaraatii fi hunda barsiisuttiin seenee je. Fakuntu u'allimuhum isaan barsiisuun seenee gaa maallaqaas harkadhee wali qabadhee je. Duu amma fuudhu qabda naan jaanii je. Fuudhu qabda. Aboon fuudhu na dhiisaa lakkii fuudhu qabda naan jaan je. Miciyyoo yatiima takkaa jira si fuusifnaa naan jaan je. Haaya duniyaadhaas maallaqaas ni qabdii abbaan maallaqa dhiiseefi biraa du'e isi si fuusifna jaanii je. Niin dide garuu na fuusisanii niin fuudhee je. Guyyaan fuudhee nikaa naa godhanii isii irratti aruuza ol seenu Yeroo isiin dhuftu callee san isii fannifattee deemtuun arkee je. Calleen tun ta inni gartee Makkatti isii badde arkee abbaa isiitiif deebise. Amma ani calluma saniin laaluu eegale je. Irraanfadhee je waan biraa isii laaluu irraanfadhee je. Hoggaa kana naan jaan je ummanni na bira jiru miskiina qalbii cabsitee calluma eegu jirta isii tana maaliif akkana maaliif akkana daleeydaa naan jaan je. Hoggaa kanaan qissaa tiyya tana himeefi bar gaaf takka Makka beelaweetiin akkana akkana tehee jee qissaa tana guututti himeefi jee. Yeroon himuuf ummanni ifiifuu Allaahu Akbar jedhanii, masjiidni guutuun, warri gandaa san hundinuu sagalee ol fuudhanii Rabbi guddisanii Rabbi qulqulleessanii hin jee. Faqaalu dhaalika sheekh, kan ati gartee callee tana kanniteef san, ka ati maallaqa irraa fudhachuu didde san, osoon du'in Rabbi kadhachaa ture, nama akka isaa takkaan agarre, isa san yoo Rabbi naf fide intala tiyyaan kannaafi qabeenyaa isiniin kannaaf je'ee akkasitti Rabbi kadhachaa ture, way dalagaa Rabbii jaaniin. Akkasitti intala miciyyoo gartee abbaa callee arkee deebiseefii san fuudhee wajji jiraatee, ilmaan illee irraa arkatee, isiinis ni duutee, boodarra ilmaan illee ni du'anii, callee san maallaqa guddatti gurguree, maallaqni amma qabu, qabeenyi kiyya kuni kun sanii je'eeti sheeytichi qaadichi kuni qissaa tana warra bira taa'uuf odeesse jechuu. Kana maaliifiin isinii hime? Akkuma reefu dabarse, waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja, namni yoo Rabbi sodaate furmaata Rabbiin isaaf fida, bakka inni quban qabne isaaf kanna. Man taraka lillaahi shay'an awwadahu Allahu khayran min. Callee san Rabbi sodaayacha deebiseeti, booda intala fuudhee maallaqa isiitis harkate. Rabbiin akkana qaba. Wanniin akkana jee waan kana dubbadheef, dhiira tokko tokko jira kan gartee arraan tana keessatti dubartii tana sheeka fakkaatanii maallaqa dubartii, Rabbi isinirraa qabu, maallaqa isii irraa fuudhanii maallaqa isii nyaachaa jiru. Warra kanaatiif jira. Warri kanaa kanaas Rabbi isaan haa qajeelchu. Warra ammallee garee WhatsApp keessatti janajjanaaf itti dhufee yoo isiin didde garee gadhiisee keessaa utaaluutu jira. Akkaan dhagayaa jirutti, Rabbi haa beeku, Rabbi isaan haa qajeelchu. Warra kanaa kanallee Rabbi isinirraa qabu jechuun. Maaliif? Namni Rabbi sodaatu lamaaniin xumuralleen jee haasawaa osuma haasawaniiti jecha tokko hoggaa jaan ta biraa nama fiddi. Dargaggeessa tokko na yaadachiifte osumaan haasawu. Akka saniitti Rabbi nu haa godhu. Amma durallee numaan hime. Daddargaggeessi kuni miciyyoon takka madarasaa, mana barnootaati, barsiisota wajjin osuma deemtuuti bakka siyaahaa takka dhufanii, akka gubinyitii waan jedhan takka dhufanii, ummanni makiinaa seenee biraa kutee, isiin kophaa hafte. Aduun itti dhiite. Mana tokko qofaa bakka san jira. Wanni takka hin jirtu. Miciyyoon tuni yeroo dhuftu dargaggeessa tokko qofaan mana kana keessa jira. Koos seenii jeen, sodaachaa seente. Halkan hoggaa ga'e firaasha irraa gad bu'eefiiti, inni lafaan ciisa jeeni, isii firaasha irra ciisi jeen. Maal raftii miti, halkan guutuu isuma gaxeegaa bulte. Inni kitaaba taa'ee Quraana qara'u jira. Numa cufa harka isaa shaamaa bira jira, shaamuma guba. Hakoni jinni moo maali uma jetti isiin. Ammaas harka kaan guba. Ammaas harka kaan osoo gubuuti harka shanan kana gubee fixe. Shaamaadhaan ni bari'e. Maraata maal raftii mikaatee kutte. Isiinis hin rafne, inninis hin rafne. Ganama abbatti himte. Akkuma dheeytetti abbaa isiitiin, abbaan isii qabeenya qaba. Edee fiifuu bakka kanaa buleeti wanni kanaa na mudatee jetteen. Namuma san baruun qabaa jee abbaan isiidha. Nama san baruun qaba jechuudhaan dhufe jechuu. Yeroo dhufu ni gaafate, aboo maaliif akkana taate, maraata moo fayya qabdaati? Lakki, an maraataa mi, fayyaan qaba. Duuba maaliif harka kee gubdaa jennaan, yeroon ani saa xiqqishoo niin qaraa jee shayxaanni ka'ii wajji rafi naan jaa. Yeroo saniin nafseen hanqa ibidda irratti obsuu dandeessu jechuudhaaf harka kiyya san guba. Oggaan harka kana gubee maas xiqqo ture, sheyxaanni dhufeetuma nan waswaasa, harka kaanis niin guba, osoon ja'uutiin halkan guutuu kasi bulee jeeni. Akkasii abbaan gurbaa san fuusisee qabeenyallee kanneefi jaan. Man taraka lillaahi shay'an awwadahu Allahu khayran minhu, Rasuulli jee akkana jechuudha. Sini galtee? Tanaaf namni waan takka Rabbii jecha yoo dhiise, Rabbiin waan san caalu bakka isaa buusa. Arraan tana yoo laalle, dhiirarraayis dubartiirraayis janajjananii sammuu wal uwwisanii gad buusanii qunnamtii hojji godhanii san booda sheeka kaanii fi kaan jidduu ori'an. Rabbi nu haa qajeelchu. Tanaaf maayyii irratti dubartiin abbaa manaa kan amala isaa dubbanne kana Rabbiin siif kanne, kan amala gaarii kana qabu harkatti maradhu, jabeeffadhu. Rabbiifis galata galchi. Na hiiki hin jiiniin, jabeeffadhu. Abbaa manaa kanaa Rabbi siif kanne sirritti jabeeffadhu. Tan ammoo ganaa abbaa manaa hin qabne Rabbi siif haa kannu. Ammoo kan duraanuu na duratti hiiku tureen waan walii kaniif Rabbi qofaaf beeka. Isaaniif Rabbi qofaaf beeka jidduu tana. Namni kun ni hiike, sanuu ni hiike, anis na hiikaa. Sammuu tee keessatti alqadaa wal qadarii nama Rabbitti amane ta'uun barbaachisaadha. Sii galtee? Akkuma dhiiraati tun duraanuu meeqa jalaa hiikamte, anis yoo na dhufte akkanuma karaan sanuma, kun sirriidhaa miti. Ka biraa jalaa deemteef waan wal didaniif Rabbi qofaaf beeka. Rakkoon isii irraa ta'a yookaa isarraa ta'a, sun Rabbi qofaaf beeka. Si galtee? Kana beekuun nurraa barbaachisaadha. Ammoo tan xumuraa, intarneeta irratti akka ammaan tana dhagayaa jirru kanatti, ani warra agartee ammaan tana intarneeta irra waliif finna jiru kana kara tokkoon niin deeggara. Tiyyaan himu jira, beekadha. Kara tokkoon niin deeggara. Isa sirritti yoo beeke, isii sirritti yoo beeke, diin isiitii fi waa hunda isii sirri beekee, isaa sirri beekee yoo waliif fide, ani waan kana niin deeggara. Maaliif? Yeroo tana keessatti nama lamaan kana akka wal fuudhan, bultii akka jaaru yoo godhe, akka maktaba waan tokko godhee, kun ni deeggarama. Yoo immoo ka isii waan taate hin beeyne, isa waan ta'e hin beeyne walitti hin fide jee, kuni dogongora guddaadha. Kuni dogongora guddaadha. Akkamitti yoo jette, fakkeenyaaf umrii isii gaafate, isii maqaa isii gaafate walitti fiduun dogongora kun. Akkamitti? Kuni ni ulfaata. Maalummaa isii beekuu hin danda'u. Abbaa manaa qabdii hin qabduun hin beekamu. Dhiira yoo taate hoo haadha manaa qabaa hin qabuun hin beekamu. Akka amala isaatis hin beekamu. Dubartii takkaatu safixe hoggaan jeetan uma biraa dhufa. Haaya, dubartii takkaatu Feesbuukaan wal bartee, biyyoota Arabaati isiin, lammii biyya Arabaati. Feesbuukaan wal barteeti itti dhufte. Warra keenya, warra keessan nagarsiiftaa, wal agarraa jeen qaamaan. Haya jetteen. Hoggaa walitti dhufan, asit na eegi jeenito, mahalli bakka gartee jawwaala itti gurguran, moobaayila itti gurguran waliin ol seenanii, moobaayila ittiin qaalii fudhate. Fudhatee isiin achi dhaabbachu jirti. Mee dhaaphuniin laala jeetuma gabbee achumaan dhabama ta'e. Akkasitti warri wanniidhaa kun isii qabatan. Warri moobaayil gurguru kun isii qabatan. Isii qabannaan amma bakka seentu dhabde, maallaqa harkaan qabdu. Abbaa isii yoo bilbilte ni qalan. Akkasitti eeysuma isii bilbiltee, nama xiqqoo faamii beeku, waa beeku, haala irra jiru kana ibsiteefi, haala jiru kana, rakkoo tana ibsiteefi, eeysumni sun maallaqa irraa kafalee muciyoo san bakka sanii baase. Ta lamadaa tunis akkanumatti Feesbuukaan wal barteeti wal fuudhan. Ibaadaan qaba, diiniin qaba jeeni. Yeroo wal fuudhan kana, guyyaa aruuza wal harkanii, qaamaan wal harkanii, nikaa wal godhatanii aruuzaaf seenan, isiin nama ibaadaa qabu hoteela geessi. Hoggaa hoteela geessu, halkan sila nikaa godhate jaartisaati. Hoteela san keessa farshoodhaa jira, qopheessee waa hunda qopheessee jira. Ishaayin geesse. Maalii jetteen? Kun edana gaa har'a wal fuune, tanaafin si wajji bashannanuudhaaf waan kana sii qopheessee jeen. Haya kaa nu kaasi jetteen. Ishaa'ii salaanna. Ani hin salaatuu jeen. Salaata ani hin salaatuu, ani hin salaatu jechuu. Akkamitti hin salaanne boo? Ani hin salaatu. Amma kaatee ishaa'ii salaattee, ishaa'ii tana keessa boochee Rabbi kadhattee, Rabbiin gurbaa sana irraa qabee, guyyaa 3 moo kana hojii taanii wal didanii, osoo isii qunnamtii wajjin godhin akkasin Rabbiin addaan baase. Tanaaf wanni intarneetaa tuni waan nama hin beekne walitti fiduun hedduu rakkoodha qabdi. Isiis yoo sirritti beekan, isaas yoo sirritti beekan malee. An nama sodaachifti jechuu barbaadeeti, waan isin baasu isinuu ni beektan jechuu barbaadeeti. Ee, farshoo jechuudha. Farshoo afeere jechuu kiyya. Farshoo afeere fidee, nama isiin nama diini jettee heerumte. Diin qaba jettee. Akkana tanaaf jerjeruun gaarii miti. In jaa'akum man tardawna diina wa khuluqa fazawwijuu, san hin irraanfatinaa. Dhaamsa Rasuulli dhaame. Dhiirarraa namni diinii fi amala qabu isinin dhufnaan itti kanna hanqasi. Sini galtee? Akka Sa'iid, aalima guddaa Sa'iid bin Musayyab jedhaniin, aalima guddaadha. Sa'iid bin Musayyab kuni barataa tokko qaba keessa biratti inni barsiisu. Yeroo barsiisu kana keessatti barataan isaa kun guyyaa 3 moo kana hin dhufne. Maal tahee je'eeti eeganni dhufe gaafate. Aboo maal taatee jennaan, bar jaartiin na jalaa du'eeyii jeen, saniiftiin awwaaluudhaa fi kanattiin turee jeen. Isiis awwaale, maa nutti hin himinii jeen. Bar waa isinitti hin himne, akkana akkanaan tahee jeen. Mee dubbii tana sirri dhaggeeffadhaa. Yeroo kana Sa'iid bin Musayyab kun khaliifaan muslimaa miciyoo takka qaba. Khaliifaan ka silaa biyya bulchu yeroo san keessatti Abdulmalik ibn Marwaan naa kanni jeeniiti, Abdulmalikiin seyaa, wallahu alam, naa kanni jeeniiti dide. Inni kun kana fuutee ije du'a gaas ta duute duute, ammoo hoo fuu ta biraa maan fuune mana kophaa galtaa jennaan, miskiina humaan qabu, nama qarshii hin qabne eenyuun fuusisaa jeen. Anaas si fuusisaa jeen, anaatu si fuusisaa jeen. Sa'iid bin Musayyab kun, yaa akhi, an kunoo diinummaan baradhu malee homaa takka hin qabu jennaan, anaas si fuusisaa, abshir jeen. Galgaluma san nikaa godheefi, muciyyoo mana fideefi, hulaatti dhedhe. Soommanaan oole inni guyyaa san. Nama saaliha garuu inni nama darasaadha, nama saaliha, nama imaana qabu kan taa'eeti. Waan silaatti furu kanaa hin qabu, zeetaa fi kana wanni tokko godhee taa'ee kanatti furuu deema. Hulaan dhadhawamte. Eenyu jennaan, Sa'iidii jeen. Namni hundi Sa'iid namni jaamu na dura dhufeetiin, Sa'iid bin Musayyab kun naa duraa bade jee. Akkuma jirutti yeroon hulaa banu isa jee. Hay, maali sheekha, maaliif dhuftan? Nagaa seenaa jeen. Aalima guddaa Sa'iid kuni, barsiisaa isaati. Mucaan kun isarra barate jechuudha. Oliin naqee jee. Hoggaa ol seenu, mana kophaa maa teesse jeetiin, akkasitti jaartii sii fide jeetii, qarshii takka malee mana geesseef. Akkana ture namni dur. Ummanni saaliini diin isaatii fi amala isaa filataniiti manatti kana godhuu turan. Sa'iid bin Musayyab kun aalima guddaadha. Seenaa isaa baruu namni feetan seenaa isaa keessatti ilaala. Akkasitti intala isaa nama biyya bulchu, khaliifaa biyya meeqa bulchu kannuu didee, miskiina riyaa diinaara takka hin qabneef kannee jechuu barbaadeeti. Ka waan nyaatuu hin qabne saniif kanne. Namni dur kana filachuu ture. Arra garuu isin yeroo amma jirru kana keessatti namni qabeenya filatti. Dubartiinis Rabbi isaan haa qajeelchu. Nullee Rabbiin dhiiraas Rabbi haa qajeelchu. Dhiirtiinis ammaan tana keessatti kanuma akka korbeessaa hobobsuu jira. Osoo jaartiin mana jirtu katanaafuu mirga 100% waan isiin feetu hin gooneef, oggaa Feesbuukaan waa arke hunda nama diin qabu kana barbaachisaadha. WhatsApp yoo arke nama diin kana barbaanna. Dabalachumaaf hanqa afurii inni shammadachumaaf iyya baasee fiiga. Akkanaa kanaas Rabbi isinirraa qabu, isallee Rabbi haa qajeelchu. Namni filattan warri hin qabnes nama diin filadhaadha. Ammoo nama amala qabu, nama diin qabu filadhaa. Kan ammoo filattanii harkaa qabdan harkatti maradhaa, jabeeffadhaadhaan isiniin jaa. Harkatti maradhaadhaati sirritti jabeeffadhaa. Rabbiin yaada muraada isinii haa guutu. Bultii islaamaa Rabbi isin haa ijaarsisu. Bultii islaamaa Rabbi isin haa ijaarsisu. Warra bultiin jaarinis abba haadha manaa saaliya, abbaa manaa saaliya Rabbi walitti haa fidu. Warri jaaree jirus akkasumatti bultii islaamaa isin haa jiraachisu. Kan ilmoo hin qabne ilmaan diin Rabbi haa kennuuf. Kan ilmaan qabu ilmaan isaa Rabbi haa qajeelchuufi. Kan rakkoo keessa jiru rakkoo keessa bal'ootti Rabbi isaa haa baasu. Akkasumatti kan dhukkubsataa islaamaa hunda Rabbi haa fayyisu. Dhukkubsataa islaamaa hunda Rabbi haa fayyisu. Dhukkubsataa islaamaa hunda Rabbi haa fayyisu. Rakkataa islaamaa hunda rakkoo jalaa Rabbi haa baasu. Rakkataa islaamaa hunda rakkoo jalaa Rabbi haa baasu. Ka dalagaa hin qabne dalagaa gaarii Rabbi haa kennuufi. Kan miskiinummaan itti jirtu riskii bal'oo Rabbi haa kennuufi. Ka liqiin namaarra jirtu Rabbi irraa haa kafalu. Ka liqiin namaarra jirtu Rabbi irraa haa kafalu. Kan gartee yaanni irra guddate yaada Rabbi irraa kuchiisee gammachutti Rabbi isaaf haa jijjiiru. Ka yaanni irra guddate yaada irraa kuchiisee gammachutti Rabbi isaaf haa jijjiiru. Waan jabaate hunda Rabbi isiniif haa laaffisu. Ta fagaatte hunda Rabbi isiniif haa dhiyeessu. Yaadaa muraada bakka jirtanitti mana manatti Rabbi isiniif haa guutu. Egaa warran hireen itti jallatte kanaas hiree isaanii Rabbi haa tolchuuf. Warra hireen itti jallattis Rabbi hiree isaanii haa tolchuufi. Dubartii hireen itti jallatte kanaas Rabbiin hiree isiniif haa tolchu. Hiree Rabbi isiniif haa tolchu. Dhiiraas Rabbi hiree haa tolchuuf. Dubartiis hiree Rabbi haa tolchuufi. Warra gartee islaama dhugaa Rabbi nu haa godhu. Diin kanas warratti dalagu Rabbi nu haa godhu. Baratee warratti dalagu Rabbi nu haa godhu. Egaa barachuun nama dhibduu, itti dalaguun nama dhiba. Warratti dalagu Rabbi nu haa godhu. Dilii teenya Rabbi nu haa araaramu. Dilii teenya ta dabarsineef Rabbi nu haa araaramu. Ta hafteellee Rabbi nu haa araaramu. Dilii teenya hunda Rabbi nu haa araaramu. Khaatimaallee Rabbi nu haa tolchu. Jannatarraa Firdoos keessatti wajji nu haa qananiisu. Jannatarraa Firdoos keessatti Rabbi wajji nu haa qananiisu. Firdoos keessa Rabbi wajji nu haa qananiisu. Ka wal dide Rabbi wal haa taa'isu. Ka wal dide Rabbi wal haa taa'isu. Warra amma wal fuudhe, warra wal fuudhe bultii gaarii, bultii islaama Rabbi isaanii haa godhu. Jette jettee namaa Rabbi isinirraa haa qabu. Waanyoo namaa, warra gartee bultii namaa facaasu Rabbi isinirraa haa qabu. Badaa namaa Rabbi isinirraa haa qabu. Hamaa namaa Rabbi isinirraa haa qabu. Jallaa namaa Rabbi isinirraa haa qabu. Nama bultii namaa balleessu Rabbi isinirraa haa qabu. Bultii namaa balleessu Rabbi isinirraa haa qabu. Dhiiraas ta'ee dubartiis ta'ee sheeyxaana namaatii fi ka jinniitis Rabbi isinirraa haa qabuuti. Rabbii warra gartee yeroo ammaa tana keessatti ilmoo fi haadha jidduu seenu Rabbi isinirraa haa qabu. Kan jaarsaa jaartii jidduu seenu Rabbi isinirraa haa qabu. Kan akkasumatti haadha abbaa jidduu seenus Rabbi isinirraa haa qabu. Ilma badaa namaa guutumattuu Rabbi isinirraa haa qabu. Saahiba badaa, geelee badduu, saahibtittii badduu Rabbi isinirraa haa qabu. Yaada muraada Rabbi isiniif haa guutu. Milkii ganda lamaanii isiniif haa kannu. Warra Qur'aana barachaa jiru Haafizul Qur'aan Rabbi isin haa godhu. Ma'anaa isin haa barsiisu. Warra itti dalagu Rabbi isin haa godhu. Qur'aanas, Hadiisas, waa hunda Rabbi isin haa barsiisu. Warra itti dalagu Rabbi isin haa godhu. Warra itti dalagu Rabbi isin haa godhu. Warra itti dalagu Rabbi isin haa godhuuti. Warra guyyarraa iimaanni dabalamaafii deemu Rabbi nu haa godhu. Warra iimaanni isaanii dabalamaa deemu Rabbi nu haa godhu. Warra iimaanni gad deemuu miti ka ol deemu Rabbi nu haa godhu. Warra iimaanni ol deemuuf Rabbi nu haa godhuuti. Warra gartee haraamirraa fagaatee halaal dalagu Rabbi nu haa godhu. Warra hamtuurraa wal dhorkee khayrii wal ajaju Rabbi nu haa godhuuti. Aamiin aamiin. Olla jannata keessatti illee ollaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallamii fi ollaa anbiyoota, ollaa sahaboota, ollaa shuhadaa Rabbi nu haa qubsiisu. Hada wallahu ta'ala aalam. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Waan na hordoftaniif dhibbarraa dhibbatti galatoomaa. Galata keessan Rabbiin jannata irraa firdoosin isiniif haa galchu. Egaa share godhuu hin dagatinaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.